Gamoon kun Shaashimannee Abboostoodha. Iddoo addaati mana barumsa Orjii bira. Asiinis waajjira mootummaati jechuudha. Kaaree meeqa Dastaa? Dastaa sin kaaree laa ነው? Lafti guddaadha, 7,500,000 jedhanii gatiin isaa. Aadaa fi turizimii, mana barumsa Urjii Abboostoo Beekeeraa Jaarbaa yookaan naannoo isaati jechuudha. Lafti kun akkana guddata. Biqiltuu kanniiniin isa faayameedha. Achiin keessa. ካርታ ላይ ያለው 290 ነው እና ትርፋለሁ። Kaaree 290tu kaartaa irra jira. ትርፍ አለው። Tirfii lafa irra immoo tirfii qabu guddaadha. Inni tara fakkaata. እዛ ወደዛ የምትወጣ ትርፈኛ ናት። ገብታል አይደለም? G+1 ናት። Kan warra eessumooti duraaniin gubanii turanii jiranii. Amma immoo jireenyaa fi daldalaaf illee baay'ee ta'a. Hoteela garagaraatiif algaaf illee yoo godhuu barbaadan baay'ee iddoo deemu. Kun kushiinaadha, manni xiqqoon kutaa addaa godhanii. Kun maa inni? Kun. ሽንት ቤtii fi shower beetiidha. Keessa illee jira. Gubbaa illee jira. Maashaallah, baay'ee namatti tola. Haaromsuu gaafata. Mattaadasa ይጠይቃል። Keessa seennee jirra. Kuni koloodariidha. Keessi kun maal inni? Shaaworii garaa keessaati. Kunillee asiin jira. Kutaa ijoolleetii fi saaloonii guddichaa. Asii wal keessa dabarsa jechuudha. Bismillah. Haaromsuun gaafata. Kun asiin balbala tanaan illee seenanii tunillee asiin hin jirti. Asiin illee kutaa addaatitu jira. Amma fooqii ol baana. Akkana fooqii asii yoo ol baane. Bismillah. Kun gubbaan akkana jira. Gubbaatti illee kutaa tokko asiin kolodarii keessanillee asiin as seenanii kutaa lama, fooqii gubbaa kutaa lama. Ishee kunii bakka shaaworii keessaati, gandaadha. Gandaa shaaworiiti. Waan gubamee tureeruuf kun baasii gaafata jechuudha, walumaa galatti haaromsuu gaafata. Kunis kutaa guddaadha. Asiinis gandaadha, lammaffaa isaati. Hin haaromfama. Yaa አይቻለሁ። Kunis kutaa addaati. Tun hiqaa kifiliidha. Kunis kutaa addaati. Walumaa galatti akka kutaati yoo deebine kutaan baay'eedha. Ijaarsi immoo gubbaan kun guutuun akka haarawaatitti ijaarama. Yeroo kaan yeroo lolaa kaan gubamee akkanatti bilaashate. ወደ ታች ትምህርት ቤት Mana barumsaa kun ijoollee barataa argattanii Urjii afoodha. Kunoo akkana jirra jechuudha. Kuni kun akkana jira, wanni hundinuuyyuu baay'ee namatti tola. Keessi giriiniidha. እየታየ ነው። Kun ammoo gubbaa kana guutuu isaa haaromsuu gaafata, manni keessi እድሳት ይጠይቃል እንጂ ቤቱ G+1 ነው። በጣም አሰራሩ በደስ የሚል ሁኔታ ነው የተሰራው። ቦታም ወሳኝ ነው። ተቀራረቡ።